Dacheen Shaggar dachee barkaleessa abbaan qe'ee irraa buqqee ormi abbaatti ta'e, har'a kinoo Oromoon lafa isaa irratti abbaa biyyaa, abbaa lafaa, abbaa qe'ee fi karraa, abbaa misoomaa fi abbaa qabeenyaa ta'ee, gurmuu tokkummaatiin alaaf mana isaa utubee, dallaa isaa cimsee, magaalaa seenaa qabeettii Shaggarin hundeesseera. Gola Shaggar keessa dhiira maaltu dhibe? Hayyuun mari'ate sirreessa waan dabe. Kanaan booda magaalaan Shaggar magaalaa nyaaphi itti duroomee Oromoon itti hiyyoomu, magaalaa ormi itti boqotee Oromoon irraa baqatu, magaalaa orma hammattee Oromoo laggatu ta'uun ishee hafeera. Warri duudhaan bulu hammate yoom dhibe obsaa borroomanii. Magaalaan Shaggar magaalaa sona seenaa Oromummaa, dantaa duudhaa sabboonummaa giddugala godhattee hundoofteedha. Magaalaan Shaggar magaalaa qofaa miti. Shaggar siidaa yaadannoo qabsaa'ota gatii dhiigaa fi lafeeti. Magaalaan Shaggar bu'aa dhandhama aarsaa hadhaawaa, yaadannoo galfata wareegamtoota kaleessaatti, mallattoo injifannoo dhaloota hardhaati. Kanaaf ka cooba sammuu hayyummaa fi quuqama sabboonummaatiin gamtaan dhaabbatanii magaalaa siimboo Oromummaan itti mul'atu, magaalaa fooliin Oromummaa itti urgaa'u Shaggari nuuf hundeessaniiru. Dacheen Shaggar dachee barkaleessa abbaan qe'ee irraa buqqee ormi abbaatti ta'e, har'a kinoo Oromoon lafa isaa irratti abbaa biyyaa, abbaa lafaa, abbaa qe'ee fi karraa, abbaa misoomaa fi abbaa qabeenyaa ta'ee, gurmuu tokkummaatiin alaaf mana isaa utubee, dallaa isaa cimsee, magaalaa seenaa qabeettii Shaggarin hundeesseera. Gola Shaggar keessa dhiira maaltu dhibe? Hayyuun mari'ate sirreessa waan dabe. Warri duudhaan bulu hammate yoom dhibe obsaa borroomanii fala seenaa dabe. Shaggar. Shaggar sirraa turus kunoo dhufaan ollee. Shaggar. Aadaaf seenaa galee kallachisoof galee.